Come bantu na sa. Galagaltee na ilaala. Ati simmoo yeroo kun irra deddeebitee galagaltee ilaalti. Maali maanin garagalee ilaalaa noo sitti meera miti amaluma ishiiti ishiin nama hundumaa garagartee ilaaltiiti. Ani immoo yeroo namni na biratti bu'uu hin danda'u warra bu'anii ijjiin bu'aa warra kolfanii ijjiin kolfaa seedhu tokkotu dhufee na dura gore. Na eegi gamme. Siga me maanin talama kastina malaltu. Isheen amala ishiiti yeroo hundumaa nama laalti. Been Wantichi nama namansiisu garuu atu argitee amanuuf jirta. Ina geessu. Bulchaa oduun baay'isin gammee yoo ta'e waan kana raawwatu. Jallataan kun maal kun horiin gaanfa gaariillee akka waan qabuuti itti kaayee qotaaf barisaa qotu. Qotiisamma kana qottu jallo. Dhugi bishaan kee. Waan akka gurree. Isi nyaatu godhaa. Nyaati. Shumbur Indubbattuu sitti naasaaranii maaltu si argate haadhoo koo bishaan kanarra taa'anii akkasitti nama boosisu waatu jiraan bishaan ergatti qalanii turaniiru dhiyeenyatti itti qalanii beekanii laga kanatti utuutti qalaniiru ta'e bishaan irra teessee hin boossu. Amma si boosisee bishaan kana keessa si gatu fedhan immoo beeka akka inni akkas si godhu moo maalni rakkoon kee maaliif natti himtu waan rakkate moo tolosaa waamu. Nadhiisi bulchaa. Jechaatti dubbachaa turte hundumtuu dhugaa ta'e. Anatu si dhaga'uu didee bulchaa. Dhugaadha garaa nama nyaatu. Ani isatti boossu caalaa isa dhugaan koo bakkee ba'ee ati dhugaa koo naa barteetu natti tola. Amman gammeetti siin. Maal dhaabattee ija facaaftaa koo darbe? Utuu lafaan bahiin odeessituun kun galagaltee na ilaala. Isa dhugaatiin uuma ishee nama kiyaan fuutu amma mucaan kun amma na rukutuu yaadeem malee amma ijoolleen ergani deeme waan sa'a acheessi dhaabatee galagalee na ilaalama. Shumburi ati immoo isa dhugaatii ilaa anamma wanti kun akka inni teellaadhaan dhufaa jiru beekan ture durumaa kaasee yeroo sitti moonii akka rakkoon kun hin uumamne ittiin haasaa ture amma imimmaan ati har'a roobsaa jirtu kun isa dhugaatii. Bokkaa ta'e sanyii lafaan biqilchu kanaafiyyuu dhiisuu qabdi. Ati kanaan booddee yoo maal goote gaariidha keessatti ba'uu qabdi. Dhiisii bulchaa. Durumayyuu anumatu si dhaga'uu dide. Shumburee dhugaadha garaa nama nyaatte yeroo boossu. Ani immoo yeroo namni na biratti bu'uu hin danda'u warra bu'anii ijjiin bu'aa warra kolfanii ijjiin kolfaa seedhu tokkotu dhufee na dura gore namni hin bu'a taanaan duukaan bu'a. Kanaafiyyuu atamma dhiisela waan ati gochuu qabdu adeemsa gara fuulduraatti wanta gochuu qabdu. Gochuu sirra jira malee bu'uun sirra hin jiru. Maaliif amma dhugaadha bokkaa ta'e amma imimmaan itti lafatti roobsitu kuni biqilaa lafaan biqilchu. Dhugaadhaan biqilaan ittiin hin biqilu si keessaa baay'eera situ garroobsaa jira. Kanaafiyyuu imimmaan kee akka malee hin buusin. Yoo gurbatti kara deemtuu sana deemmoo. Kara deemaan jedheen gammeetiin. Waa karra deemaa jedhuure. Boosseessa si walii tiftifettaati yeroo waa'ee gammee haasa'anii maaf si qirqidaasiin amma miira keessa jirtu beektu waan inni si godhe beektu utuu isa beektu gana acheesii natti ababababat sammuunti kee yaadu. Mucaan nan maraachisi natti monarraa deemi. Kan si maraacha lafa jira ani yeroo hundumaa maraatummaa irraa si eeguuf ibidda irraa si eeguuf karoorri koo rakkinatti akka hin galleeffan yeroo hundumaa galgalaa ganamaan kanan odeessituu ta'e iyyuu sababa kee. Namni odeessituu jedhee maqaanatti moggaasan illee oduun jaalladhan illee haasaan jaalladhu namni garuu maqaa kee odeessituu naan jedha. Baga bulchaa narraa deemi maqaa nan gubiin. Ani miirati keessa jirtu nan hubadha beeka waan barbaadde naan jedhin har'a waan sitti tole waan garaa kee ilaa kana jedhee yoo narrabsee bulchaanii narraa deemaa yookaan immoo hin boqotattee yaadiin. Narraa deemtamoo hin deemtamu? Eessa naqa shumbur hin deemu yoo xiqqaatee waaf goote. Abbaan Tolosaan
inni garraamiin harmeen kee maal naan jette harmeen kee illee badaanaan toltu maal naan jedhu maatiin kee yoona sitti sidiisee deemeeti waa of goote anuufumaan bor biddeen taasisabaa nyaadhaaf hin deemu. Nan kubiinsi jedhee deemi kana barbaachisa duras. Bishaan miti utuuti biddenatti naqxee lafa kanaa deemaa jiru borjooti duute kan itti gaafataman isatu argeedha mucaan xinnaan sila siin argee deema isatu bira dhaabata oledha bishaan miti ani immoo hin deemu. Shumbura maal taate jaarkaanii qullaa fuutee galtaare. Kun sin ilaallatu bulchaan irraa deemi. Ni dheedhaan barii ansi bira afaan jiru kana hojiin kee kana hojiin kee. Shumburee hojii kee yaadhu. Ammattiinis miicamtee hin beektu carraa argatte. Maal kun immoo? Jaan maalitti fiitu? Naabattu eessatti fiitu? Ani immoo boqqolloon kun dheengadduma facaafame amma kana aramaa godhatanii na dhibee mana akkuma dubbii mana keenya. Anan jedhu jimaate mee ol jedhu mee waa tokko si gaafadha. Baay'ee gami. Anaan kan na dhibee kanaan dura harmee kootti himtee waraqata manatti ergannaan maaliifidha kanatti baqattee iddoo kana dhufte. Anaan baay'ima tokko kan na dhibee kana si gaafachuun barbaanne garuu jireenyuma koo amma haalan keessa jiru wajjin wal qabatee xiqqoo ishii. Anoomee gami. Waama jaalala jedhamu kan hin jaalladhus hin beekus. Ani gaafuma waraqaan sun ergame iyyuu abbaa matumnaani yaa ta'u maal jedhee ergaan fuudhe malee ani barumsa koo qofaan barachuu barbaade. Maa inni jaalalli ani waama jaalaleedhaan kana na jibbisiisaa. Na jibbisiisatte kan gubatee hin beekne abiddatti gamaa jedhani. Baga dhiiste waan keessa jirru nama miti seexanuun argi isa dhugaa. Baga dhiiste hin jedhaan filannoo biraan qabdu. Maa inni reegame haasaa keerraa akka nu baddeetta too namuma jaalalaan gubatee cincee fakkaatta. Jaallatteerta kan taane. Dhiisme kun jaalala hin ta'in golfaadha malee. Dhiisi gammee haasattiin kee gunnaan taane. Ati silayyuu waa malee aramaa kanarraa nannaabsifne waan ta'e natti himuu barbaaddeetta. Waama ta'e keessa hartaa tollee. Maali jaalalatu narraa mul'ata mamaa narraa mul'ata? Waa'ee jaalalaa waan tokko iyyuu hin beeku. Akka namootee dhaqxee harmeetti himtee laa. Ishiin ol dubbina barbaaddi waa balleessitee maaloo gootee maaloo naan jetti isayyuu gidduu kan. Akkasitti immoo dhattee immoo waan akkasii keessaa dhiisi naan jettee turteetti. Ani olleen himuu gamme. Dhalayyaasitti barreeffata moo namatti jaallatee jira? Maali biyya keetti immoo durbatu namatti barreeffata haree jaalalaaf yoo ta'e yoo dhiirumatuun barreessa malee. Silaafuu gamme anoon talasee si'a mee qarra deddeebitee si ilaalte shakkeerayyuu atis immoo yeroo kudha irra deddeebitee gala gaggaltee ilaalte. Maaliin garagalee ilaalaa noo sitti meera miti amaluma ishiitti ishiin nama hundumaa garagartee ilaaltiiti. Maalati wanna akkatti namni hojii hojjetu hin jiru isii jedhee. Na eegi gamme. Shumbur maalitti keeddan siin jedhe dhaaban. Maal na duukaa fidaa bulcha jecha tokko tola isaatti dubbadhuuti hankoofan keessatti dhaabata. Tolasaa wattu meesin barbaada. Tolee naan dhufa. Nan gubadhe harkaan rakkinatti galee utuu caalattiin nan argine ta'e immoo gaarii ture. Yoo duute iyyuu dhimma goomiti. Amma immoo bulchaa tajjeesee isatu bira dhaabatee boossisaa oolanii maqaa na balleessu. Utuma iji koo arguu dhabeera ta'e maal kana qorumsuma kanaa maalumatu na qoree qorumsuma dangaleen baran. Kun immoo sila miiceeranii maal foolii jetti gubanne. Maa inni bulcha? Maa inni akkasitti nama waaman maaltu ta'e? Nagaa maalii jira yaa Tolosa? Nama hidaa ta'uuf deemnoo. Nagaan utuu jiraateen akkasitti hiyyeessi waama. Rakkoo jira bulcha maaltu ta'e? Nagaadha rakkoon hin jiru. Harmeen Tolosaa isa dhaqanii harmee hundi keefaa. Isheen illee ollaadhaa buna dhuguu deemte? Haa dhugan. Isa dhugaa gaariidha. Dugda fudhachuun gaariidha. Garuu mana isaanii immoo namni yaa'ee uffata gaddaa uffatee dhufee mana isaaniiti buna dhugee oole manuma keessanii jechuu koodha. Mana isaanii gaafa jedhu harmee keeti. Anamma isa dhugaati waa qumatu oofeetti nageesse ta'e hin beeku. Maal gochuu qabdu? Isa kaanillee naasa'u shumburee eegamuu qabdi.
eegamuu qabdi. Maaliif miidhama ishee keessaa waan an argadhu hin qabu. Kanaafiyyuu ati eeguu qabda. Maalirraa akka eeddan sinittan himu. Tokko meeshaa qara qabu kanneen akka billaa, gajamoo, buttoo, cuubee, wantoota bukkee laga bishaanillee akka isheen hin deemnee fi adaraa eegaa hordoffii godhaa. Harmee keettis harmeen siinillee badaa waadhannarra si yaa'uyyuudha. Harmeen kee garuu sanaa ta'u kana utuu jiraatte isa dhugaati imimmaan himnatti hin deebifte imimmaaniin haasofte. Ati garuu waan tokkoyyuu miti. Miidhami namaa immoo nama hin gammachiisu. Kanaafi eeggannoo gochuu fi qabduun siin jedha tolas. Waa'ee maalii ashaarta bulchaati? Shumburee ishee kamtu bishaan obbuusaa? Dhiisi atis of qabi miira keessan galiniiti tolas of qabi. Maaliif hoolleerra wanti guddaan ooluu keenya. Ooluu caalaa immoo wanti nama gammachiisu hin jiru. Garuu isa dhugaati waan hundasaa waan sitti mee hojiirra oolchaa adara yeroo isheen baatu yeroo isheen galtu hordofamtu duukaa deemaa tissaa amma horii tissuu nuun barbaachisu isa dhugaa horii tissuu caalaa shumbureetu tikfamuu qaba. Maaliif isheen eegamtu isheen hordofamtu harmee keetti immoo himu adara dhiirri gara jabeessedhu si'a baay'ee haadhatu irra garaa namaa laafaa. Kanaafiyyuu harmee keetti miidhi kan of gootee bishaan keessaa argamtee duuduu ishee dhufeettee immoo hin arbeessin. Tolee rakkoo hin qabu nan hordofa bulcha. Anaani garaan na booreera. Baay'een isa dhugaa naasuu akka an dhaladheem akka irraatti na hin beeku. Naasuu homaa keessan gale. Kanaafiyyuu bulchaata akkas naan jedhiniiti. Mee atumtu yaada ishee hordofiiti qalbiidhaan gaafadhu. Jettee immoo inni akkeedha jettee hin facaasin odicha maaliif lubbuun baduun ooleera waan ta'eef suute dhiimaa hordofiimaa haala ishee gaafadhu garuu bulchaatu gaafadhu naan jedhinati maanni shumburee haalli kee buna dhiimaa atuu hin barta. Kanaafiyyuu akkuma siin jedhe godhi dhaqeen horii tokko naqee eega. Adaraa dhagaala adaraa sinitti kenneera adaraa sinitti kenneera ani kana booddeetti hin gaafatamu micaan kun waa tokko taanaa dhan keessaa hin qabu maaliif lubbuu ishee sinitti dabarseera waan ta'eef akka barbaaddan godhadha. Obboleetti kooti moo obboleetti isaati? Shumburee kottu. Maanni tolasa. Maaltu ta'e laga bishaanitti? Wanti ta'e iyyuu hin jiru tolasa. Laga deemeen bishaan waraabeen deebi'e. Isaa rakkoon qaban iyyuu nan bara. Garuu maal ta'e iji keeyyuu kun shumburee durii miti iji kee diimateera. Lakki anoo mayyuu hin taane. Rakkoon qabu waan taate biran gaa isa kotta madinicha wayii dhannee fuunee deebina. Kana keessaa hojiin qaba. Kottu isatti hin deebita. Kottu hin jedhe. Nagammee. Gurbaan kun immoo dhufe guyyaan sanyii dhaabuuf gaffadhee nufte milkii natti balleessuu gurbaa olan deebisa gaannaa bu'aarra moortu. Maalii yaada gammeessin immoo yeroo hundumaa dheekkamsaa fi fannaadhaan naman simatinaa kaamaan si'a tokko namni waa namatti muufis hin dhufaa ergaas hin dhufaanii isa dhugaa gaafan mana kee dhufee deebi'u waan anaa sinitti mee deemu waan anaa asee deemuun qaba malee suusii oduu hin qabanii isa dhugaa waatummoo rakkoo wayitummoo uumame rakkoo sana immoo walii wajjin furraa hidheen isinitti himuu dhufe anoo. Rakkoo maalii? Rakkoo maalii jechuun keessan gaariidha maalii? Boo'icha irraan gadee boonyee olleemi rabbii man dhooshe malee isa dhugaati boo'icha asii gadii namni bu'aa boonyee olle irraan gadee. Maaltu ta'e gurbaanatti himtu? Maaliif? Intala abbaa Tolosaa. Kam abbaan Tolosaa? Abbaa Tolosaa warruma diina keessaniiti morra isin ol hin jaallanne intaluma isaaniitu bishaan on obbuusattee naan isa dhugaa maali? Anatu utuun daakaa hin danda'u ta'e duuteetti anatu daakee bishaan keessaa baasee lubbuu ishee hoshee dhugaa. Faree maaltu diina koo godhe isaanii sima diina nu godhe kaa walitti. Dhugumanis isin ollee diina miti. Anatu gidduutti diina ta'e anaan diina godhattani malee isin diina miti. Maal utuma diina keessan ta'esi gaafa du'a namni walirraa nafu. Isa dhugaa lafa jiru ol yaafatee intala abbaa baluuddu jedheetu ol waamee achitti orruma diinatu fira ta'a gaafa boo'ichaa utuu aadaan akkasii kun hafee dhugaa akkam namatti tola. Atoo duuma jaallattaa naasaa kee nama nu bulchaa. Intala maaltu bishaan buuseen jedhe natti himtu ati maal yoo diina koo ta'uu mini diina koo ta'a oolan immoo ani du'a isaanii hin gammadaare. Dhaqanii hin galanii achi dhaqanii hin galanii isa dhugaa du'anii hin deebi'anii duunaanu achumaan hafu namni maama gowwaa ta'an jedhe. Deemi beenu dubbii bukoo fiddee natti himisiin jedheeran gurbaa maal goota iyyuu deemuu iyyuu asumatti gali manatti gammee mafaaduu kansi qallaba guyyaa tokkodhaan deebita sagal deebita oduu mandara keessaa funaantee maal hojii iyyuu deemta asumatti gali asuma taa'e.
takka dhaqi kunoo du'arraa hafte du'arraa nan bisee dhufeette yeroon ka'ummoon naqi maal gootaatti natti fidhinnaan dubbii bukoo akka kana lammaffaa deeminarraa mooraa korra moon gahin. Nama maatii hin qabne na gootanii as deemtee achi deemtee mana koo taa'e as taa'e hin taa'u bakka isa iyyuu diina koo wajjin hin ta'a gammeen yeroo darbeeyyuu isa ammoo hin haasa'u waan ana gargeeraa karaa awwaala abbaa kootiin bayinaa itti jedhanii maaloo jedhanii kanaafiyyuu ani waan ana gargeera ganaa mana kee hin taa'u miti gammee keessan iyyuu ijaan arguu hin barbaadu jedha iddoo nagaataa. Maal goota jedhaan Muhammad deebitee dhufte ofuma irratti si eegaa waa hojjetadha malee mana keessa yoo itti kaate immoo isa jiruun hin du'ettee dhuftee natti him ta'u maal goota jedhaa jechuun immoo kana nama waaqumti narraa hidhuun jedhee kana waan hin godhuun qabu. Maal narme maal taate? Gamme edaanni sagalee kee dhaga'ee fi gaasokkee an maaluma argee deemin jedhee. Eenyudha? Maaltu ta'e? Maali bulchaa tokkotu dhufee fayyaa mana gaa qilleensa na godhee ba'ee dhala koo akka maraatu qofaa na haasofsiisa intala abbaa tola isaatu bishaan buusee. Shumburee moo harme? Maal shumburee malee intala biraa qabaa reebbaan tola isaa.